tolasa baqadhu. Walaluu isaanii ija kootiin hin agarre. Asimmoo maal fuuta obboleetti koo bukkeedha. Ishee barbaacha dhuftee. Waaqa tolasa akkati yaadde miti. Eenyu waan ta'eef mucaa koo lolan. Boqqolloo qoteera. Naan gubbaan dhaabdee maal hojjettasi? Maal olii galee naafsi? Asimmoo maal fuuta obboleetti koo bukkeedha. Dhugaa waaqa tolasa akkati yaadde miti. Ilaa utuun gajjedhee akkasittiidhaan olii gadi dhaaluu harmeen gammee bulch maal hojjetta? Maasii kootti moortaa jettee gamme gaafa jenjettu gammeen na duukaa qajeela sanaan booddee baqadhee nufe waa siiliyyuu tolasa baqadhu siin jedheeran nagee shumbul waan tokko sitti meeraan gammeen naariyaa ol dheen sitti manii akkati yaadde miti isa dhugaati. Caalisi mee afuufteen dadhabdu silaati. Shumburee maal jedhu bukkee? Anuun beeku Tolosaa amma reefu fiigee dhufe. Lubbuu gooshachuudhaaf an fiigee dhufe Tolosaan galeeraa hedheesi gaafataan jiruun. Bakkuma ati na keessan taa'aa ture ati eessaan dabarte moo gammeen faa balbala lama qabu karra lama jiraachi ammoo yoomitti sobdati garuu. Isa dhugaati anaan sobdu jetta ani akkan itti harkaabee natu beeka heeboo darbatee gurra bira na dabarsee waan manni dada dabarse natti fakkaata. Duudhe waan tokko dhufee na bira darbeera heeboo maadhennis karaa boroo mana isaanii fiigee laga keessa bee waan daqiiqaa tokko hin deemnanii sa'aatii tokko deemee fiigee dhufee shumburee bira gee shumbureetti marmee na teellaa iraayyuu jedhe utuun isa baqadhuullee muki uffata koon irratti qabee tarsaasee isa dhugaati ati na argine waaqatu lubbuu booshe kunoo kan argineetta kan amma mukumatu irratti tarsaase innuyyaa kana tarsaase utuu anaan tarsaaseera teettamin godhan. Kan korakkoo hin qabu ofii kee oltee tamiti garuu. Maalin ta'a tolii anoo ooleeran illee waan taane uffatuma keetu xiqqoo tarsee malee. Bushaa uffanni boor bitama ati ooluu keedha waan guddaan namittiin kun nu gubde. Nu gubee bichaa mitiin Tolosa nu ciincesse malee sababa nama tokkoo fedhe naannoo kana guutummaa gubateen sababa gammee fedhe karaa tokko shumbureerraa mucattii kanarraa citeeraa mucaa kana dhiiseeraa ennaan amma immoo anaaf siin gubuutti kee anamma ciniinee kututti nagaan argadhu gaafan gammee argadhe immoo waan isa godhu anuu beeka. Busha gana argee duukaa sa'u miti ija isaadhaan hin argu gammeen kana booda sadhumaadha kun galeetummoo shumburee ol. Galati shumbure gali siin dhaabni amma kana haasa'u iyyuu hin balleessine gali. Tolee bulchaa. Tolas dhugaa shumbureen kun nama gaariidha. Warri kaan obbolaa isaanii nagahanii galennaan galte ay isati jette duwwitti midhaanuu galennaan tolettee galte. Isoo na dhageessi busha baay'ee. Utuu nan dhageessu teessoo ofii ishee miidhamte gubadheera biyyoon ishee nyaachisa. Beelmeddee mucaa kanaa deemna. Bulchaaf Tolosaan maal yaadani? Maal nama maal ta'e? Na barbaadde? Hulli kee sirrii natti fakkaachaa jiru. Maal taate? Akka harmee koo ani homaan taane. Haala bulchaa kanatti natti tolu dide. Tolosaa faana waan isaan mari'atan hin beeku. Amma wajjin mari'achaa turan. Anaan beenu galii jedhanii wal fuudhanii ol ba'an. Siin gali jedhanii ofii eessa deeman? Lakki harmee ani hin beeku. Irra deddeebi'ee maqaa gammee waamu. Gammeef Tolosaan wanti wal ilaalan natti fakkaata harma. Tolosaan eengadda uffata keessa saabbadhu magaala deeman jechaa ture. Tolosaa fi gammee wal ololanii ture maal naan jettee mati? Eenyu waan ta'eef mucaa koo lolan? Lakki harmee koo walaluu isaanii ija kootiin hin agarre. Kanaan duroo sababa keetti ol lolu ammoo abbaa mucaadha. Mana isaan bushatu maaf qe'ee koo jeeqan. Harmee gammee mucaa godhateeraa? Erga wal fuudhanii maalee gure inni na ilaallatu inni jireenya mataasaadha. Maal godheedhaan mucaa kooti? Silaa rakkoon keessan hin dhumu mee mucaan koo haa ta'u nama biraa mitan bulchaa man gaafadha. Silaa jireenya dhorkeera bulchaa. Namni immoo salphaatti qe'ee ofii gadhiisee magaalaatti galu hin jiru. Walitti deebina Tolosaa hojii sinaa sobna ati ol deebi'amu oduun fudhanii ta'etis been. Inni deemnetti hiree Tolosa. Amma yoo dhiibne yoo waan kana Tolosa. Waan tokko waan tafu hin jiru. Amma kanaasitti roorrisee natti dhufee balbalatti dhufee dubbinatti kaasee wanti tokko nafu. Beenu hin deemna. Kottu. Maal godhamma kana yoo dhiibne yoo maal godhamma. Tolosa. Waan sitti maa xiqqoo ishee dheedha. Inni kunis na dhukkubti waan isaan beeku. Haime waan sitti maa. Amma busha maal harkifattaati dudduubatti nan taa'etta. Tolosa miila kanatti xiqqoo na dhukkuba. Taa'ime waan sitti maa. Maali yoo mana dhageesse taa'i. Ilaa akkam beektaa Tolosa. Waan ati hin beekne tokko jira. Anan marka qullaan deemaa. Uleen harkan jiru. Kanaaf iyyuu yeroo lafa akkasii dhaqan immoo qophaa'anii deemu. Miilli kunis xiqqoo na dhukkubaa. Ilaa akka goonu amma
tooftaa jijjiirreetu jaalalaan itti adeemna jaalalaan olitti dhiyaanna. Amma sanaan booddee karaa deemamuu qabu deemna callisnee dhuma manannan kan akkasittiidhaan hin yaadeen. Ati immoo kanuma sodaattee hin dadhabdu. Garaa akkamii si laatee waaqayyo siifi? Maal Tolosa garaa yoo ta'e hunduma keenya qaba garuu garaa dhiirummaa ol caala. Ani immoo tooftaa fayyadamna jedheeni malee sodaa gammee qabaadhee miti. Kanaafuu tooftaa fayyadamna hannan naqaa nanaa sobsiisaa waan jiru nan fixaa lafati jirtuttan qabee fida gammee immoo isa dhugaa sammuu fayyadamee naan lafati jirtuttan fidan. Kanaafiyyuu akkas goonaan jedhe maal taayoo akkas goona. Garoo fi gannoo guddaa godhe. Mucaan kun qara baata yeroo hundumaa. Isa naaf iddoo tokko si miidhasi. Akkam godhu beeka. Akkamitti akkam fayyadamu beeka. Atamma gara qeetti deebi. Ani immoo waan jiru hubannoodhaan suuta dheelaa. Kanaafuu dogoggorri tokko uumamuu qaba. Waan goon hunda isaa keessatti dogoggora hojjechuun qaba. Mucaan kun qiimiin itti godhatee nama biraa horata waan ta'eef dafnee laphishee godhama. Waan tokko rakkoon qabu hubannoodhaan hin godhaati waan jiru. Anuuna hin xumurraa deemati gali waan jiru immoo dhaqeen ilaala. Of eeggadhu immoo. Tola rakkoo anaaf of eeggadhu hin ta'a rakkoon qabu. Busha humna si caalaan kanaaf hin jedhe of eeggadhu. Qofaa koo waan godhan siijjin malee. Akkuma irra deebi'ee biyoo boqqolloon jarattii kana guddatee waan isaan lafa buusan immoo uummata olaa fi akka garaa isaanii miti ammina hin qabu. Lafi isaan ofirra deebisaa. Ala gammee. Eenyuuti? Ana bulchaadha. Kolfaa deemtaa kaasaa Yuusaaf Humbeen gadda mucaana biratti na wajjiniin jirtu ijaan na jalatti rukuttaa. Har'ammoon dhuftee mana koo. Lakkisaa dhugaadha gammee ani rukunneem yoo nama biraan rukutate malee maali utuu isin wajjin deemtaniin isa iyyuu mucaa kee rukutaan rukunne isa dhugaata no. Maal goota uleeraan rukuttaa isaa rukuttoo noo rukuttee taanoo naa galeeraa jedhe mee adaraa makee namuma ta'e mee dhala koo mee kottu mee ta'a isin gorsaa. Yeroo namni isin gorsadhu gammachuudhaanan simadha. Namni akka koo gorsa jaallatu hin jiru. Ani utuun gorfame silumayyuu sirriidhaniire ittumaan sirradha amane natti tolaan dhugaa na gorsaame anu gorsa barbaade anu waa isiniin mari'adhuudha jedheen gaa'ilatti galuuf ija na gorsitudha jedhee yaada nan fuudha jedhe argamee na gorsaa dhugaadhi waan baay'ee yaadaara na gorsaa ani gorsinan jaalladha. Mee taa'e mee ammuma yoomitti akkasitti umurii kee fixxan jedhee man mandara kana keessatti irra waggaa meeqamma erga oduu kanaan beekamte. Maal immoo irraa argatte mee? Ana oduun odeessaa oduun jaalladhaa. Baa maal oduu maali odeessi ta'u? Kan odeessu lafa jiraasi. An kanan jedhu mee namumatti badhaasa oduutti badhaasa kennu dhibe malee amma addunyaa kana irratti asi tokkoffaa taateen badhaafamtu oduun. Badhaasa ittiin arganne malee eenyusti caalamma oduudhaan si. Isa dhugaati hubannoo namaatu gargar malee utuu badhaasa laatu ta'e immoo fidanii nan badhaasanii reebutuun oduu nan jaalladhate badhaafamuu hin qaba kaa ammoo nan badhaafne ilaalchuma namaatiin malee dhagamme anaasaa man jaalladhu oduu mana jibbisiisa isa dhugaa. Oduu oomini gorsa kennuudhaan reennati mana nama hundumaarra deemte ollaa hundumaarra deemtu kuni gorsa maalii kennita reeti yoo oduu oomini mee waan tafe sitti hafu. An akka dhala kootti si ilaalee waan ati narraa barbaaddu siin godhamee oduuma kana deemtee ollaa walitti buusuu asii fuutee achii fuutee wal keessa bubbisiisuu kana dhiisiima tasgabbaa akka dargaggeessaatti taa'e jireenya kee boriif yaadi karoorfadhume an waama narraa barbaadamuu sii godha alaa gammee koorraa hir'isee. Anaa bettanii gammee keessanitti hin hir'isinaa waanuma gammee irraa hafu naa godhaa waan isarraa hafu malee anamma namni. Akkuma sammuun keenya gargar ta'ee bifi keenya gargar ta'e namni hundinuu gargar akka biraatti yaada. Isan duddaa yaadu inni kaan garaa yaada. Faallaadha. Amma namni maaliifi ani gaariidhuma leenaasaa dabaatti hiikkataniire. Ani amma hiikkatanis dhiisanii isin gaarii manaa gootanii na gorsuun kana naannatti tola. Ani immoo waayyuu yaadeera nan fuudhaa jedhee yaadaara. Waa'ima fuudhaa irratti iyyuu na gorsitu jedheen namoota nu dura jiran irraa yoo muuxannoo fudhanne gaariidha. Isin amma ta'e ijoollee argattaniittu nama jaalalaa beektu isa faanatti himtu jedhee yaada. Yookaan gurraa fi ija hin qabne waan tokko hin dhageenye hin beekne ta'e sitti heerumti kaa malee utuu akka kanatti jireenya kee ilaaltu abiddarra taa'u dhufti isheen sitti heerumuu dhuftu. Isheen na argatte boontuudha ayyaantuudha kan carroomteedha. Ani argachuu kootti gammaduu qabu. Ani utuma birrii baasanii mayyuu dhufanii sitti heerumne si jaallanne ati bareedaa naan jedhani natti tola. Maaliif hojii kootu na gammachiisa isa dhugaa. Isa akkasinitti yaaddan miti waan hundinuu immoo. Isheen na argatte boontuudha ayyaantuudha moo maal itti himmatti?
Naarree. Kan of jechuun dogoggoruu jedhe Oromoon. Akeekanii. Amma mee maalumaan immoo ayyaantu dhagaa isheen kanuma isheenis akkuma kee kana oduu kana oofti taanaan mandara kana hin gubin hin deebitan. Mee kanuma ammoo dhimma keessa dhufteef natti himee. Waanuma dhufteef qabda har'a mee dubbatu. Maal abbaa manaa laga tokko raawwadhanii. Kunooti kaa argatte kan akka keeti waa malee mini hoo. Warra koliiloon olitti yaabattedha. Oromoon kun immoo mammaa kenna dhabsa. Mammaas Oromoon kun iyyuu mana dhibaa. Anime dhugaa bagan dhufeedha gammee mana kee dhugaa akka irraatti gammadee akka irraatti kolfee hin beeku. Kanuma na gorsuu fettanii moo waan biraan jira. Gorsa maaliin si gorsa dhala koo atoo gorfamaadha gorfamtee guddattee too kunoo qajeeltee mudaa tokko qabdaati maalan si gorsa oduun kee kunoo nannumayyuu naa ta'e maalan godha. Akkasumatti natti bu'aartuun hin masin kaffaltii tokko malee inni kaan ishee makanatti birri nyaata namni baay'ee ishee makanaan biddeen ta'ee fi oduu makanaan biddeen nyaata namni isin garuu tola natti gammadda sanuka isin duwwitti miti nama baay'eedhaan anuu garaan na dhukkubee marroo jimaateen eessa dhattee. Jimaatee immoo maal godha haanoo sila akkati wayiif dhufte bareeraam ishee barbaacha dhufte. Jimaatee irraa maal fuudha jimaatee mee garuu dhugaa waaqa isinoo fakkaattiin qurruutii keessa nama mee nuura tokko irraa nama nuurame fakkaata nama akka sul fakkaatu argeen beekusa dhugaa namatti tolti immoo yeroo haasoftu ilaalchise mucaama bareedduudha isa dhugaa. Haasaa ishee bareedina ishee immoo eessatti ilaalteeti jala buutee mucaa hordofaa ooltaa. Maal eessatti isuma isheen gaaficha mana keenya taa'ee oliinuu sinii tissede bulchaan nama gaariidha jetteetu garaana nyaate malee. Kayi deeme mee atoo waan nama taatu mini isan sin gorsa deesi waameyyuu darkaa gatte waan ansi gorsuuf iyyuu hin qabu ansin gorsa deesi waamee si deessisa ati waa'ee jimaatee asii achi nattaasuuf kayi been deem. Maal jimaateen nama gaariidha jechuufi gorsa kee maal tolitti fide maal godha furtuu keen. Deemi asin deebiin. Gorsa nama miti ati amma tumachi gabbuyeesi gorsee hunda keessatti. Hello. Oh. Naga. Jira makkam. Jira eenyudha? Abba. Akkam. Jiraam. Bilbila koo qabdaa abba. Bilbila koo qabda moo? Neetworkiin hin jiru nu bira. Gubbaa qarree irra hin jirayyuu ani immoo neetworkiitiin jiru malee. Boqqolloon illee faca'eera. Eessa jirtaa? Boqqolloo qoteera. Omtuun jiru abbaa koo waan taaraan ati eessa jirta hin dhuftui? Biyya kam jirta immoo maal taate harma itti isin himne nan deema ittees akkasumaan baddee haftee. Maal goote harmeen maal goote abbaa? Ishiidhaaf jechan deeme. Maal goote abbaa harmi? Waan intalli adaadheesse as jirti jimaateen dhufteetu nu bira jirtiyyuu amma ji'a guutaa jirti. Manatti si arguun barbu. Sartaa tabbaan maaliif maal goote hermee maal balleessitee manatti na eegin jettaarre? Yoom dhufta?
Talab gali ka kunani utire bilbili. Bana kasinin bilbilati sammu. Hello. Hello. Jamaat. Jamaat. Kottu. Maaltu ta'e? Harmeen eessatti? Mana keessa jirti galli. Maaliidha maal taate? Fulli keessa reemti ijoollee hojii wallaltee dhufte moo? Maalan ijoollee hojii wal lola abbaan naa bilbilee ture amma jimaati. Maandirri fulli kee nama gaddee fakkaatu maal taaree kunoo gammachuudha eessa jiru isaan? Dhufaa jiru? Annetti himnaa daadaatti? Maala daadatti hin taa'annoo waan inni jechaaru waan biraati. Maal jedhan gammi? Sababbii harmee keettan deeme akkashin mana sanatti nan eegnee naan jechaa jira maalidha rakkoon jiru waan beektu qabdaatan. Ani waan akkasii dhageen beeku adaadhaan maal balleessite? Eessuma mata akkasiin jedhe moo kan? Manatti nan eeginii? Jimaatti afaan kee irraa dogonkoraan baheera taanaan jaartiin kun hin baddi baate. Deebineellee ijaan hin argitu. Laasittan himaati. Jaarsi kun immoo yoo dhufe waan barbaade haa godhu waan barbaade akkasatti mul'atetti. Wisetti tokko hin dubbatiin amma maal haasoftu yoo jetteeyyuu akka callisnee uumaa haasofnee hedina. Anollee iyyuu dubbadhu gammi. Garuu wanti mana kanaa maalitti deemaara? Anaan bitaanatti galaaraa moo kana booda? Ani erga bitaanatti gaggalee tureera. Sammuun na badeera waan meeqan yaada. Waan meeqan godhama. Durqeen keenya akkasii miti har'a garuu nagaa dhabne. Amma immoo keessa darbee ilaala ammas waan haaraa borus waan haaraa. Dhugaa badee nan bada anatu bada malee tasuma waan godhu dhabeera jimaatti sammuun na darbeera ni maraadheera. Amma jaartiin kun akka hin dhageenye daraa waaqayyo. Waan tokkotti isin jedhiniiti jaarsi kun nan dhufa dheeraa yeroo dhufettaa dhufu. Waan tokkotti hin dubbatiin asumatti waan isaa barra jaartiin kun ammoo waan tokko dhageenyaan hin deemti. Tole? Tole. Kottamma gil.